بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sagantaan kun Jibaalan وما زلنا jettu arraas itti fuftee jirti. Arrammoo caalima guddaa, nama beekumsi isaa addunyaa walgee, nama ummataaf ibsee, abbaa madhabni isaa akkaan babal'ate, Ahmad ibn Hanbal Ashaybaanii nama ja'amurraa odeessuuf deemna. Akkuma beekamu caalimni guddaan kuni biyya Iraaq magaalaa Bagdaaditti dhalatee achumatti akhirame. Hijiraa amata 164ti dhalatee, Rabiul Awwal keessa jechuu, ji'a Rabiul Awwal keessa. Akkasuma jira ji'a Rabiul Thaanii hijiraa amata 241ti addunyaarraa godaane. Ahmad ibn Hanbal akkuma beekamu gaa osoo inni garaa haadhaa keessa jiru abbaan isaa addunyaarraa godaane, yatiima akkuma dhalateen yatiimummaa qunname. Haati isaa ammoo xiqqeenyaan mucaa kana haadha abbaa taatee isa guddiste. Isa guddiftee ilmitti akka inni ilmii baratuuf akka yaaddawaa turtee, halkan subihii fuutee masjida geessaa turte, guyyaa guutuu achi oolee barataa ture. Halkan ammoo achirraa dhayxee fuutee manatti galchite jechuudha. صح. أحمد بن حنبل قا إمام المسلمين، إمام مسلمة جاءمي خن بيكمو. زمن إساداتي أقواني في تكا هاتي إسا قجتك وإيقا إمامته برتوتا هدوك أبو بودا taa'eetiin gartee haadha isaa yaadatee boohe. Duba maaliif boocha jennaan, ummaatiyyaa yaadadhe, gaafaan ijoolleedha uggaa xiqqaadha subiin duratti hirriibaa na kaastee imaamata na uffisti je, uffata bareedaa na uffiste. Eegana dukkana waan ta'eef jecha harasa gartee yookaan poolisa moototaa kun oggaanii fi masgiidatti deeman ifaa qabatanii deeman, isaan jala deemneetiin masgiida oggaa dheyne deemii seeni jettee, deemtee salaattee mana siitti deebitee, wanni isiin gootu waan akka jibriitiin waa tolchiti, waan akka sijaajaa takkaa roomii tajaan tana tolchistee guddistee mucaa kana guddisuu irratti gartee kaati. Akka inni ilmii baratuuf waa hundaan gartee isa cinaa dhaabbatte. Jireenyi isaa guutuun miskiinummaa. Gaafuma silaa ilmii baratuu cinaa takka deemee haadhaan gartee mana taa'ee eega takka dardare booda jechuu bar takka taa'ii jeeniitiin, anaatu dalaga, anaatu gartee itti gaafatamummaa fudhata, anaatu gartee itti gaafatamummaa kee fudhata jee ala beeka dalagu ture. Ahmad bin Hanbal gaa isaa xiqqeenyaa haati kanatti irra laffaate. Hoggaaniif inni ol ka'ee deemii gartee eenyu jalaa baradhu jetteen? Alqaadii Abu Yusuf, darasaa Abu Haniifaa guddaa jala taa'ee barachuu seene. Qaadil Qudaat, nama yeroo duraatiif Qaadil Qudaat jedhamees akkasiimi. Eega isa jala taa'ee amata 4 barate booda, beekumsa gartee Abu Haniifaa eega fudhate booda, ka'ee gartee beekumsa jiruun baradha jee kute. Osoonii fi gartee takka Yaman dhaqee, takka Shaam dhaqee, takka Misra dhaqee, hunda keessa osoo deemuu eenyu wajji wal qunname? Imaamu Shaafii wajji wal qunname. Hoggaa Shaafii wajji wal qunname ilmii gartee ilmii Maalikii fi ilmii Shaafii bakka takka fudhate jechuudha. Saniif Ahmad hoggaa dhufe ilmii Abii Haniifaatii fi ilmii Shaafii, ilmii Maalikiis bakka takka fudhate. Ilmii Maalik ka eenyurraa fudhate jechuudha? Gama Shaafiitiin fudhate, amma Shaafii mataa isaarraa barate. Akkas. Beekumsa jara sadeenii walitti qabeeti mazhabni isaa as bahe jechuu deemna barammaan tana. Mazhabni isaa akkaan sunnaa fi quraanatti dhiyaatu. Eewwa. Akkaan gartee ammas addunyaa tana guututti faca'e. Zamana isaatti namni kun bahaa fi dhiharraa itti dhufee ka baratu zamana akkasii ture. Imaamu Ahmad eega guddatellee gartee beekumsarraa jaan abadan hin duroomne, gizee hundaa barata. Bararra namni tokko hoggaanii fi takka sheeka jechuun eegalan, takka hoggaa maqaa takka ayyaamuu eegalan, ganaa gad deebi'ee taa'ee barachuu qaanfataa bara. Ni qaanfate. Laakiin ammoo Imaamu Ahmad fakkeenyi isaa akkami? Qasilaa aalima tahee gartee imaama muslimaa ta'e beekumsa gartee barachuudhaaf ja'an ka'ee deema ja'an. Arrallee barata. Barataadha. Hoggaanii fi gartee isa gaafatan. Sayaa sheeka gartee ati beekumsarraa hangana geesse jirta, ati imaama, akkamitti gartee teessee baratta hoggaa ja'aniin maal ja'a? من المحبرة إلى المقبرة. إلى المقبرة ja'a. Gartee qalama deemnuun kana Dibeetarraa hanga lahadiitti. Hanga lahadiitti ittuma seennaadha bara. Saniif beekumsarraa hin duroomtu, guyyarraan gartee dabalachaa deemuu qabdaadha bara. Akkas. Imaamu Ahmad ammaas akkanaa wajji duniyaarraa gartee nama zaahida ture ja'an. Dantumaa ittiin qabu, hattan gartee biddeenuma gartee nyaatu malee, bishaanumaan waanuma galli qimsu malee huma takka gartee irran kaa'enne ture. Akkas. Laakiin Ahmad gaa gaafa jiru kitaabni inni kaaye tokkicha musnada isaati. Musnadni isaa hadiisa 40,000. qaba. Eewwa, 40,000 ol of keessaa qaba. Hadiisa kana keessatti dubbatee hattan hanga maal ja'anitti hadiisni hundinuu gartee kitaaba isaa keessa barreeffamee jira hanga ja'anitti. Kitaaba kana lafa kaayee madhaba isaa ammoo barreessee gartee hin kunne. Akkas yaa. Barattoota isaatu irraa gartee galmeesse akkasii. Abubakar Almarwazii kajaama. Barataan isaa guddaan gaa Abubakar Almarwazii kana. Kana. Hanga gartee Imaamu Ahmadi dhihaatee barataan kun gartee wajji tururraa Imaamu Ahmad bar maal kaja'u ture? Wanni inni dubbatu hundi waanumaan an dubbadhe. Ewwaa jechuun walitti dhihaachurraa kan ka'e barataan kun gartee ammaas amanurraa kan ka'e jechuudha. Akkas amaana qaba. Amaana qaba. Eega gartee Imaamu Ahmad duniyaarraa deeme booda Abu Bakr al-Marwaziin barattoota hedduu qaba ture, barsiisu ture. Laakiin barataa jabaa tokko keessaa behe barattoota Abu Bakr al-Marwazii keessaa. Kan maqaan isaan lamaaniitillee wal fakkaata. Abu Bakr sunis. Abu Bakr al-Khallaal kajaa. Khallaal, yaa. Kanaatuutu madhaba Ahmad babal'ise jaan Abu Bakr al-Khallaal kun. Kun ka'eetiin maal godhe? Fiqii gartee Ahmad duraan fatwaa adda addaa ta murteesse ta biyya adda addaa irra facaate biyya hunda deemeeti jaan aajaab al-aafaaqa jaan biyya hunda deemeeti gartee barreessutti seene. Mujallada meeqatti walitti qabe walii gala? Mujallada 20 waan gahutti walitti qabe jechuudha. Namni kun gaa nama madhaba Hanbalii gad dhaabe jechuu dandeenya. Gad dhaabe jechuu dandeenya sana. Akkanatti facaasee mazhaba Ahmad ka waliin gahe Abu Bakr al-Khallaal ka ja'amu kana jechuudha. Imaamu Ahmad eeganii fi gartee duniyaarra gaa akkanatti jiraatee zamana isaa fitnaa guddoo takkaatu lafaa ka'e. Fitnaan inni irra sabatee Imaamul Muslimiin ka ja'ame. Fitnaan tunis fitnaa maal ja'amtu? Fitnaa gaa Qur'aanni makhluuqa ja'amu. Ja'amtee zamana san lafaa kaate. Qur'aanni kalaama Rabbiititti amanna nuti. Qur'aanni jecha Rabbiiti malee makhluuqaa miti. Makhluuqaa miti. Yeroo sanitti ammoo mootiin yeroo sanii Ma'muun ka ja'amu. Al-Ma'muun namni ja'amu Qur'aanni makhluuqaa je'ee ummata dirqamaan fudhachiisaa ture jechuudha. Haga Ahmad ibn Hanbal hunda hidhee ulamaa yeroo sanii gariin sodaatteeti dhugaa makhluuqa ja'anii ammoo warri karaa haqaa irra sabate hedduudha. San keessaa hangafni Imaam Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbal. Namni kun kaa Imaam Ahmad bin Hanbal hidhuudhaaf hidhee ture jechuudha. Hidhee ture Waraana itti ergee hidhee booda Ahmad bin Hanbal yaada qabu sanirraan deebine jechuu dhageenyaan fidaa yoo inni irraa deebi'uu baate fuuldura kiyyatti hin ajjeesa jee akkasitti itti dhaadataa ture. Ammoo waraana itti ergee waraanni sun osoo Ahmad bin Hanbalii fi saahiba isaa beekama osoo Muhammad bin Nuh. Muhammad bin Nuh. Ahmad bin Hanbalii fi Muhammad bin Nuh waraanni qabee osoo gama Bagdaaditti as deemaa jiranii akkasitti Ma'muun sun du'e jechuudha. Ma'muun du'e. Amma gaa Ahmad bin Hanbaliitu du'aa itti godhe. Du'aayii Yaa Rabbi, akkasii. Du'aayii yaa Rabbi gartee yoo gurbaan barni kakate Ma'muunii kakate. Niin ajjeesa jedhe. Qaraabaan gartee ergamaa Rabbiitii hojii qaba. Lianna Haaruun Ar-Rashiid hoggaa du'u ilmaan lama dhiisee du'e. Ma'muunii fi Amiin dhiisee du'e. Amiin kun aangoo irratti wal lolanii Amiin ni du'e Ma'muunitu aangoo irratti hafe. Hoggaanii fi Ma'muun aangoo irratti ol ba'e firqaa Mu'tazilaa jedhamtuutu yeroo tana lafaa ol ka'e. Firqaa Mu'tazilaa irraa gurbaan guddaan lafaa ol bahee yeroo tanatti gartee Ma'muuniif waziira ture Ahmad bin Abii Du'aad ka jedhamu. Laakiin ammoo jecha Qur'aanni makhluuqa jedhamu kana namni dura yeroo duraatiif eegale Bishr al-Maarisii gurbaa jedhamu kanaatu eegale. Jecha kanaan gartee Ma'muun hoggaanii fi namni gartee hamaan si cinaa jiraate wahuma namni hamaan siin jedhu san fudhatta. Atillee sanuma. Ma'muun jecha kana itti uumanii jecha kana keessatti fudhachiisanii Qur'aanni akka makhluuqa ta'e gartee fudhatee jecha kanatti namni akka yaamamu dirqama dalabse. Hoggaa jecha kana labse ulamaa'iin bakka sadiitti baate. Tokko gartee warri Qur'aanni makhluuqa jee ulee sodaatee gartee makhluuqa jee ofirraa jalaa bee tokko kana. Warra lammadaa ka gartee mala baasanii jalaa ba'an. Callise jechuudha. Hoggaa Qur'aanni makhluuqaa jeen afranuu makhluuqa ja'an kana ja'anii. Jechuun qubni kun afranuu maal jechuu fadhaniiti isaan? Makhluuqa. Makhluuqa Akki jaan jechuu bare Sa. Tawraat, Injiil, Zabuurii fi Furqaan afran kun jedhanii deebi'anii Isaan quba akkana kanatti ja'an, jarri quba akkasi kana, fudhata isaa. Afran kun makhluuqa ja'an. Afran kun makhluuqa ja'an. Isaan ammoo quba baanan malee Quba baanan malee kitaaba hin baanan. Kitaaba hin baanan. Callisuma irra wayya. Callisuu irra wayya. Ka sadaffaadha ammoo warra gartee didee dura dhaabbate. Sanirraa hangafni Ahmad bin Ahmad Hanbal. bin Hanbal akka ati jettetti. Ahmad bin Hanbal fi Muhammad bin Nuh saahiba isaa jabaadha. Jarri lamaan kun dinnaan Ma'muun yeroo tana magaalaa Xarsuus jedhamtu jiraata. Natti fidaa jee. Asittiin gartee isaanirraa akka isaan ja'anii fi hin jenne isaan gaafadha, wallaahi je qaraabaan ergamaa Rabbiitii wajji qabuunin kakadha je. Jechuun ilmi adeera ergamaa Rabbiiti inni kun hortee Abdallaah ibnu Abbaas waan ta'eef jecha. Yoo niif inni gartee Qur'aanni makhluuqa jechu baate niin ajjeesa je'e duba. Hoggaa Ahmad binu Hanbal itti geessan karaa irratti itti himan bar gartee Ma'muun akkas siif kakataa ja'aniin. Yaa Rabbi gartee gurbaan kun sirratti jeeynoome je, gabroottan keetirrattillee jeeynoome, yaa Rabbi gartee amrii isaa nuuf gahi je. Du'aa'iin Ahmad hogguma san qeebalamtee gurbaan hogguma san du'e ja'an. Addunyaarraa godaane jechuudha. Addunyaarraa godaane. Hoggaaniif kararraa as deebi'an isaan kana fuudhanii eega gartee khaliifaan du'e Bagdaaditti haa deebisnu jedhanii karatti as deebisu jiran. Yeroo tana Muhammad bin Nuh du'arra duute gartee kararti itti geesse. Maal je'een duba saahiba isaa kanaan? Yaa Ahmad je'een wanni ati gartu tun na dhuftee jirti duniyaarraa deemuufiin deema je'een. Laakiin ammoo arraan tana mormi hundi si laalu jira. Namni hundi gartee waan ati dalaydu si laalu jira. Yoo ati makhluuqa jette Namni hundinuu gartee Qur'aanni makhluuqa ja'a. Yoo ati immoo sabatte gartee Rabbiin irra si gargaara fathbut je'een. Ragga'ii gartee amrii Rabbii tana irratti dhaabbadhu, obsi je'ee duniyaa irraa deema. Saahiba Ahmadiitu Ahmadiif dhaamaa jira. Dhaamsaadha Imaama kana guddaaf dhaamachuu. dhaamaa jira. Obsi ati hogganaa nama hedduuf fakkeenya sirra laallataa haqarraan dabini akkuma jirtu sabadhu jeen. Sabadhu jeen. Eegana Ahmad bin Hanbal akkasumatti gartee irratti sabatee hoggaa Ma'muun du'e booda Mu'tasimii dhufe. Mu'tasim ja'a waraana keessa ture. Waa'ee ilmii takkallee irraa hin beeku. Hoggaanii fi gartee du'u deemu Ma'muun maal jeen? Qur'aanni akka makhluuqa tahe irratti nama hunda gartee dirqi jeen. Dhaamsa isaa kana fudhateetuma kanumarra nama dirquu jira. Dhaamsuma Ma'muun bakkaan ga'u dhufe jechuudha. Malee beekumsa inni qabu takka illee hin jiru. Laakiin ammoo gaa taatee Islaamaa keessa guddaa dalage hattaan Imaamu Ahmad illeen ka dhiifama isaaf godhe jee. Intaloo waa Mu'tasimaa jettee gartee deemee biyya labsee biyya Ammooriyaa tana gartee sababa intala takkaatiif dhaqee cabse san. Imaamu Ahmad sababa tokkichaa saniif jecha jechuun amantii Islaamaatiif maal ta'e? Dhaabbatee dirmate. Dhaabbate sodaate akkasiimi jechuun hollatee fi ka'ee dhaqee gartee ummata Islaamaatiif labse. Imaamu Ahmad sababaa tokkichaa kanaatiif jecha waan inni na qixaaxe gartee irraan dabraaf jee. Wanni godhe Imaamu Ahmad fideetii ni gartee Qur'aanni makhluuqa moo makhluuqaa miti. Oggaa makhluuqa jechuu dide bar ragaa takka illee fiduu hin danda'an. Maal ja'a waan nama ajaa'ibsiisu ulamaa'ii 250tutu Mu'tasim dura dhaabbatee fatwaa kanneefi Qur'aanni makhluuqaa gartee isa kana qixaaxi jaaniin. Jechuun hangan takka gartee warri jallate jechuu bar. Namni 250 as Gantuu ba'ee. gantuu jira bar. Waan ajaa'ibaa dhugatte. Gantuu sani. Ummanni kun guutuun as bahaniitiin gartee Mu'tasimii fatwaa kannanii cafaqutti seenan duba ammaan tana. Waan akkaan ulfaatu jaan waan an gartee alanga wanni isatti hidhanuu shanshalanni isatti Shanshalanni hidhanuu kiiloo guddoo 84tti dhiyaata jaan duba. Duraan rakaa 300 salaatu ture guyyaa keessa ni dadhabe jaan hangas illee salaatu dadhabe 100 gad deebise jaan Imaamu Ahmad jechuun hangam takka akka Rabbii isaa gabbaru jechuu bara. Mu'tasim hoggaaniif gartee jecha kana irraa fudhachuu dadhabee namni isnarratti ka'aa sodaate Qur'aanni makhluuqa jechuu hoggaa dide Ahmad firraa gad lakkise. Laakiin ammoo namaa wajji wal hin qunnamin jeen. Eega Mu'tasim du'e booda Waasiqii dhufe ilma Mu'tasim jechuu. Waasiqiis gartee akka namaa wajji wal hin qunnamne amata lamaa fi cinaa bulche. Amata lamaa fi cinaa kana keessatti amruma san irra jabeessuu ture. Boodarra namni gartee sunnaa jiraachise ka bida'aa tana kuchiisee gartee diin haareyaan gartee lafaa ol kaase ummata sunnaatiif ka tumse Mutawakkil ka ja'amu dhufe. Maal ja'an bar khaliifaan nama sadii ja'an akkasii Amma hogganaa afur dabarsee jechuudha. Hogganaa afur, sa. Hogganaa sadi mihnaa irra dabarsee jechuun hogganoonni sadi warra Qur'aanni makhluuqa ja'ee isa azzabaa ture jechuudha. San booda hogganaan afraffaa dhufe. Afraffaa dhufe Mutawakkil kun. Mutawakkil kun ammoo yaada hogganoota duraa san irraa deebi'ee Faalleessee sa. ummata sunnaa irratti deebise jechuudha. Akkasi. Saniif namni gartee khaliifaan sadiuma ja'anii bar. Tokko eenyu? Abaa Bakri. Abaa Bakri wanni godhe maali gaa? Riddaa irraa ummata deebise. Riddaa irraa ummata deebise gaafa gartee ummanni diin irraa garagale. Ka lammadaa Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz wanni guddaan inni godhe maali? Zamana gartee zulmiin Adli. Banii Umayyaa heddummaattee adlii Adli deebise. deebise. Mutawakkil kana ka sadaffaadha. Sunnaa deebise. Eega gartee bida'aan lafarra heddummaattee sunnaa as deebise. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Imaamu Ahmad osuma duniyaan jiruu jaan warra isaa cinqe san hunda irraa kafleef jaan. Ahmad bin Abii Du'aad san osoo inni lubbuun jiruuti Rabbiin dhukkuba faalij itti fide. Lafaa ol ka'uu hin danda'u akkasumatti Rabbiin qixaaxee gartee duniyaarraa isa oofe jechuu. Ahmad bin Hanbal zabana Mutawakkil kana keessatti Mutawakkil fitti as dhiheessee isa kabajee isa guddisee inumaa gartee mootummaa bakka qasrii mootummaatti isa yaameetii ni gartee isa guddisuu ture jaan. Akkasumatti bakka halaqaa ilmiitis Halaqaa bal'iseefi ilmiitis bal'iseef. Akkuma duraanii sanitti namni sanii olitti inumaa itti yaa'ee irraa barataa ture jechuudha. Eegaa Ahmad bin Hanbal gaa madhaba isaa kan akka bal'isee duniyaarra gartee beekumsa bahaa fi dhiha waliin gahe booda amanni meeqa oggaa gahe 241 hijraan oggaa 41 gahe hijraa. firaasha du'aarra gad ciise. Nabi Hussaani magaalaa Baghdaaditti. Magaalaa Baghdaaditti oggaa gad ciise ja'an duuba namuu gartee tara taraan dhufee isa gaafata. Baghdaad guutuun ja'an dalagaa dhaabanii ja'an isa gaafachuu seenan. Oggaa du'uuf deemu ja'an ilma isaa gartee Saalihiitu cina jira, gamanaan Abdallaahi jira, barattootni isaatis Baqiyyi ibn Mukhlid faa cinaa jira. Oggaa inni du'uuf deemu akkuma ciisetti yaa abbaa laa ilaaha illallah je'i ja'an ilmi isaa kun cinaa jiraatee. Oggaa kana gartee irra deddeebisa. Jechi tokko afaanii ba'e hamma darkaa lakki hin je'u je'e. Rifatan. Akkamitti gartee hin jettuu jennaan maal je'e bar sheeyxaanaatu natti dhufee hadhaa du'aa tana keessaa hin si baasa gartee ati kana je'iitum wahuma gartee egaa jecha nama kafarsiisu kana isa afaanitti darbuu fadhe. Oggaa kana Ahmad lakki hin je'uun jecha san baaneeti. Eega bayyanatee jecha tokko kan hin je'u isin nuun jettee maali jennaan bar sheeyxaanaatu kan na dhufe je'e. Rabbiin lakkaa yuthabbitu Allahu alladhiina amanu bilqawli thaabitiin san bakka tanatti bar. Jechuun hanga du'aa irratti berooti gaa rakkattee cinqattee sakaraanni si jabaate kana sheeyxaanni dhufee gartee keessaan si baasa akkana jee ja'a. Namni gartee Rabbiin isan sabachiisin jechi san je'eetuma keessaa kuta jechuu bara. Ahmad akkasi jecha shahaadaa qabatee duniyaarraa deeme. Akka aalamaatti ja'an janaazaan guddoon godhamte janaazaa Imaamu Ahmad bin Hanbal. Gaafuma jiruuhu maal Namni ja'a bara? Buqqee isaa awwaale yaa. Buqqee nama miliyoona gartee 1.5tti warra dhiyaatu ja'an. Maal ja'a? Wanni gartee nutii fi ummata bida'aa garaagarummaan teenya janaazaa teenyaatu laalama ja'a. Akkas. Jechuun namni bida'aadhaa namni gartee irraa xiqqaata. Irraa xiqqaata yaa. Ka ammoo haqaaf tumse osoo haqni Rabbiin sannan tolate. Khaatima balleessa. Warra bid'aa kana Rabbiin khaatimaa balleessee batattuma tokko nama maangoo tokko walitti dhufeetuma firraa Firraa salaatee firraa warra awwaalee gala. gaggeessa jechuudha. Akkasi. Akkasitti Warra Imaamu sunnaa Ahmad ammoo namni ammoo bahee bahee baheeti Saah, namni gaggeessaadha. khaatima tolan jechuudha. Khaatima Warri tola. sunnaa. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Allahumma amiin. Imaama guddaa Ahmad ibn Hanbal fi nuu fi akkasuma ergamaa Rabbii jannatatti Alayhi warra wal arku. salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam jannatatti warra wal arku Rabbi nu haa taasisu. Wa Allahumma aakhiru da'waanaa anil hamdulillahi rabbil aalamiin.